Isin garuu qomoo fo'amaadha. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 9. Ni wal qoqqoodee wal simachuu didus iddaan wal lakkaa'ee angootti wal fiduu Koosanyii hin beeku kana ilaalchisaa addaa qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu didus iddaan wal lakkaa'ee angootti wal fiduu Koosanyii hin beeku kana ilaalchisaa addaa qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa Akaakilee fabaabileen wal lakkooftu amma yoomiitti wal jigaatu akkan dhooftu hiikoon jireen dachee kanaa isaa galee maal yoo hunduu qomoo kootti kooluu galee dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu didus iddaan wal lakkaa'ee angootti wal fiduu Koosanyii hin beeku kana ilaalchisaa addaa qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa Jireenyi taas gabbaanii isa keessa caasaa malee qofaasaa hunda geggeessa biyyi lafaa burjaajoftuus naasuun qabnu kuufanneen qabnu jeerraa waan abdannu dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu didus iddaan wal lakkaa'ee angootti wal fiduu Koosanyii hin beeku kana ilaalchisaa addaa qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa Nama dabuu hin jarjaruu akka namaa haala laalee hin kuffisuu himatamaa soomni moo'ee galmeen dhugaa hin cuufamuu yoo taa'eyyuu isa fiiguun hin durfamuu Dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu didus iddaan wal lakkaa'ee angootti wal fiduu Koosanyii hin beeku kana ilaalchisaa addaa qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaatii maddaa Madaalamuuf dhufne asirraa bornuu deemna abdii keenya san argachuuf karaa eegna kanaaf garaan keenya nawwuu cooma sirraa gamoon jignee samii qabnaa
kunjirra inni wal qoqqoodee wal simachuu diduu iddaan wal lakkaa'ee aangootti wal fiduu qoosanyiin hin beeku kana ilaalchisaa addaa qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaati maddaa dhiigni wal qoqqoodee wal simachuu diduu iddaan wal lakkaa'ee aangootti wal fiduu qoosanyiin hin beeku kana ilaalchisaa addaa qomoo mudaan qabne jaalalaaf nagaani mana isaati maddaa